Inni hantuutaa saniin isaanii galaafachuu baadde arguuf jiraattan walumaan jirraami na arkaa isin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Shama harka fuuna warreen amantaa biraatis akkam jirtan jecha. Akkam jirtan jecha har'as ka wanni dhufeef ibsituun ibsaa fi muraadishaa jechuudha. Summii nyaatatti gootee akka isaan hin beeknetti nyaachiftee irra deemaa jirti egaa. Addunyaan tun gara deemtu Allahu alam wallahi hin beekne. Achirraan immoo dursi wallah waan irra ga'anis hin beekne egaa kun summii nyaachifte ijoolleen haqqisaadhaan akkatti dhiiga kana hundi deebisaa jirti. Wallahi rabbummaan haa sirreessuufi. Maal jennaaf gaa du'aama fagoonaa du'aama fagoonaa fi hizaaba hizaaba baanii jiran gaa oduma eenyu oduma oduma jennu oduma jennu achirraan immoo deebisi summii hoo maaf itti goota waltumtan kalaas wal araarfattanii mi Deebitee summii nyaachiftee isaan lachuu gaagi'uun maaltu fide? Mucaan kaan Muraadi Shalleen kan isin bira dhufeef walitti isin fayyisuudhaaf hundumaa galaafattan jechuudha. Ayi raajii bara kanaa hedduu nama dhibu Allah hedduu waan nama dhibudha. Rabbiin jaartii akkanallee Rabbiin isinitti hin kennin. Wallahi maaliif jennaan ta naasuu namaa hin qabdu. Jaarsaa naasuu hin qabdu, ka biraatti naasuu hin qabdu. Isaan lachuu naasuu waliin qaban. Isaan gubbaan immoo deebii isheen wanni godhaa jirtu Lubbuma ol baasuuf natti fakkaata ijoolleen tun. Akkan akkan yaadutti egaa lubbuma gartee wal galaafachuudhaaf lubbuu wal baasuu wanti wal godhu kana malee bu'aa wanni hin biraan jiru. Rakkoo biraan qaban. Takkasiiti gaa'ee rabbiin inshaallah haa fayyisu isaan hunda rabbi biraa dhaabbatu. Waan biraan jiru yoo maraatuu taate rabbi isin haa fayyisu. Yoo beekaa taate immoo rabbiin isin haa qajeelchu. Sanii achi ta'uu baannaan mataa adda isin haa qabu. Mataa addaan isin haa qabu. Maaliif jennaan nagayaan karaa nagayaatiin irra wayya malee amma akkatti summiidhaan wanni wal galaafachuun kun waan bu'aan qabu. Wallaahi bu'aan qabu gaa. An kanin jiru kanuma gaa karaa kiyyaani. Rabbiin hundaaf haa laaffisu. Mee waan irra gaan gaa walumaan akka laallu ta'a inshaallah. Summiidhaa fi gartee wanti wal gaagiyuudhaan maaltu jira? Kana hundaa maaltu fidee namni nagaa walii hawwa addaan nagaa karaa nagaatiinis mataa adda qabatee nagaa walii hawwa bakka jirutti. Alla qama salaama haganuma qabdi. Tun waan biraa deemti. Akkanaatiin ja'a wallah obboleeyyan kiyya. Rabbiin isin haa qaqqaceelchu hundummaan keessanuu. Ijoollee summii obaaftes Rabbiin haa fayyisu. Rabbiin isin haa fayyisu. Nagaa isin haa godhu hunduma keessanuu. Nagaa walitti isin deebisee gammachuu akka duraanii san gartee san isiniif isiniif kadhanna. Walaa yeroo dura gaafa laallu san gammachuuman argaa yeroo asirra taphattanii kofaltan maasha Allah. Garuu amma immoo hedduu nama dhibu waan kana. Jireenyuma addunyaatti kana qaba. Rabbiin warra summii dhuges rabbiin haa fayyisu.